على أمته. Ummata isaa irratti. من الأئمة المدلين. Imaamattan jallate irraa jechuudha. الرابعة عشرة. 14ffaan. التنبيه. Nama dammaqsiisaa keessatti. على معنى عبادة الأوثان. Maanaa sanama gabbariinsaa irratti jechuudha. باب ما جاء. هذا باب ما جاء. Kuni baaba waan dhufeeti. في السحر. في بيان ما جاء في السحر. هذا باب ما جاء في بيان هذا باب ما جاء في السحر. Akkasumas kuni baaba hadiisawwan siirii keessatti siirii irraa nama dhorkuu keessatti dhufe baaba nu bayaansoo. وقول الله تعالى. Akka jecha Rabbii وقول الله jecha irraa taphna baaba irratti ammallee jecha Rabbii ol ta'e nuti dubbatan. ولقد علموا. Wallaahi kakadhee dhugaa ormi Yahudaa kunni beekan jaa. لمن اشتراه. Namni siirii barate. ما له. Nama suniif hin taane. في الآخرة. Jannata keessatti. من خلاق. Qoodni tokkollee lala. وقول. Amma namni siirii barate siirii sun beekaa bineensatti illee haa godhu lala. Amma namoonni tokko tokko akka ooyiruu tana hattuun hin seenneen godhafaa jedhanii siirii dalagan. Maallaqa barbaadaaf. Nama hattuun cinqirraa maallaqa fudhachuudhaaf. Horiifatti afaan goona jedhan. Kun hundi siirii jaamaa beekaa. Namoonni kana jannata Rabbii irraa qooda tokkollee hin qabanii ija. وقوله. Ammas jecha Rabbii ol ta'e nutti dubbatan. يؤمنون بالجبت والطاغوت. Siirii fi shayxaana amanan ja Rabbiin. قال عمر. Umar akka jee. الجبت. Jibtiin. السحر. Siiriidha je. والطاغوت. Xaaguunni. الشيطان. Shayxaanaa je. وقال جابر. Jaabiris akka jee. الطواغيت. Duuba xawaaqiinni tuni. كهان. Warra waa himu je. كان ينزل عليهم الشيطان. Shayxaanaa isaanirra bu'aa je. في كل حي واحد. Qabiilaa hunda keessa tokko tokko jira. Qabiilummaan kuhaana dhabdinuman jirre beekaa. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan Rabbii. قال. Duuba akka jedhan. اجتنبوا. Fagaadhaa. سبع المواقيت. Waa torbata nama halaaktuu taate irraa سبع المواقيت. Waa torbata nama halaaktuu taate irraa fagaadhaadha jedhan. قالوا. Hogguu kana uummanni sahabaa jedhan. يا رسول الله. Yaa ergamaa Rabbii. وما هن؟ Duuba wanni torban sun maalii jedhin. قال. Nabiin Rabbii ni jedhan. الشرك بالله. Rabbi cinaa waa qabu. والسحر. Falaan fala dalaguu. وقتل النفس. Lubbuu ajjeesuu. التي حرم الله. Lubbuudha Rabbiin ajjeechaa si haraam godhee. إلا بالحق. Haqaan maletti. وأكل الربا. Dhala nyaachuu. وأكل مال اليتيم. Horii ijoollee abbaan irraa du'e nyaachuu. وتولى. Ammaas dheeysuu. يوم الزحف. Guyyaa kaafiraa muuminni wal seenan. وقذف المحصنات. Dhalaa tiifamtuu taate arrabsuu. الغافلات. Tawaan isaan janiin kuman qabne. المؤمنات. Ta Rabbi amantuu taate zina goote janii lala. وعن جندب مرفوعا. Jundub irraa odeeffamee nabiyyi galchee. حد الساحر. Haddiin nama falaan fala dalaguu jan. ضربه بالسيف. Ajjeesuudha jan. رواه الترمذي. Aya. وقال صحيح أنه موقوف. Mawquufa malee sayya jan duuba. وفي صحيح البخاري. Sayya Bukhar keessatti. عن بجالة بن عبدة قال. Akka jee. كتب عمر بن الخطاب. Umar bin Khattaab ni katabee je. أن يقتلوا. Ajjeesaa jee. كل ساحر وساحرة. Kullii dhiira siirii gootuutiif dhalaa siirii gootuu lala. قال. Duuba akka jee Bajaalaan. فقتلنا ثلاث سواحر. Akkasin nama sadii kasiirii dalagu ajjeefne je. وصح عن حفصة أنها. وصح عن حفصة Hafsaarraa odeeffame. أنها. Hafsaan. أمرت. Ni ajjejjejan. بقتل جارية. Laa gabrittii isii takka ajjeesutti. سحرتها. Ta Hafsa siirii dalayde lala. فقتلت. Duuba akkasii ajjeefamte jan. وكذا صح عن جندب قال. Akkanumaatummaas Jundub irraa illee sabatee odeeffame jan. قال أحمد. Ahmad bin Hanbal akka jee. عن ثلاثة من أصحاب النبي. صلى الله عليه وسلم. وكذلك Hafsa jala qada. Nama sadii kasaabaa nabiyyi irraa irraa odeeffamee je. فيه مسائل. Baaba kana keessa masaalaa hedduu ta'e. الأولى Ta duraa تفسير آيات البقرة ayata suuraa baqaraa fassaruu keessatti الثاني lammaffaan تفسير آية النساء aya kana fassaruu keessatti الثالثة sadaffaan تفسير الجبت والطاغوت kana fassaruu keessatti والفرق بينهما garaagarummaa isaan lameen jidduu taatellee الرابعة afraffaan أن الطاغوت xaaxuunni kuni قد يكون takkee ni ta'a من الجن jinni irraayis وقد يكون من namarraayis الإنس ni taaya الخامسة shanaffaan معرفة سبع المواقيت waa torban nama alaaqtu baruu keessatti المخصوصات qopheeffamtuu tan taate بالنهي dhorkaadhaan السادسة jaaffaan أن الساحر namni siirii dalagu يكفر yakfuru ni kafra jechuu keessatti السابعة torbaffaa أنه namni siirii dalagu يقتل numa ajjeefama ولا يستتاب toobbaalleen irra hin barbaadamtu jechuu keessatti الثامنة saddeetaffaa وجود هذا saahira deeffadha duuba namni siirii dalagu argamuutu keessatti للمسلمين islaama keessatti على أحد عمر zamana umarfaa فكيف بعده duuba zamana achii boodaa meekkame ka gaafa sanuu jiran arrafaa jechummaan guutuunu magaaluma hunda keessa isaanii ciisaadha. Ganda tokkicha amma keessa jirru kana keessa namni 10 ol ni jira namni maa siirii dalagu jechuudha. Waan irraa harkannu. Cirra bullaa. Namaaf.